ifiti yaan beeku. Guyyaa achiin dura dammeessaan baadhootu isaa jechuudha. Dammeessaan badhoo dachaasaa jechuudha. Badhoo dachaasaadha. Waan tokko ta'e je'eeti xiqqoo na dhibdee je'eeti dubbiin badhoo dachaasaa xiqqoo na dhibdee jechuudhaani baaroon na dubbate. Nama biraatti illee dubbate jaarratti illee dubbate possibly. Maali gurbaan kunii akka waan gartee mataan dhukkubuuti na fakkaataa jee. Kanaafuu nutriishinaa yookiin immoo waa'ee nyaataa fadhaa rakkoo qabaachuu hin dhabu mee mala dhawaa tole. Booda goleen faan ajajaa bakka saniiti. Maa qalloo jirre jechuudha harroodha jaanii bakka san. Achitti hoolaa ta'uu re'ee ta'uu bitanii guyyaatti aanummaan tana sanis qalamee affeelamee isuma affeelli sanirra jirru ammaan tana magaalaarraa dhufan wanni hin faana leenca faana. Guyyaa dhufan kana ibsuun dabalamu kana. Guyyuma san magaalaarraa dhufan. Leencoo obboleessi isaa Abrahaam gurbaa tokko kan maqaan isaa Tashooma jedhamu karaa Kanadaa kana jiranatti fakkaata. Jarri kun sadeen dhufan namni isaan fide irraan tana lafa tanarra jira obbo Damshoo Aliifaadha. Isaatu karaa san qaxxaamursisee jechuu kiyya haramaayarraa karaa haramayaa kanaan fidan bakka mataarratti bakka dhufan hin gaafanne nuti immoo achi jirra. Ammaan tana waan affeelame san inumaa wajjin nyaachuun taate walumaanuu. Keessummoota kanaa wajjinis jechuudha. Akkasitti eeguu keessummaan tun waan kana nyaatteen booda informationaaf akka biraa dharra jirra odeeffannoodhaaf magaalaa keessatti akkami jiran. Dargiinii fi warri isaan gargaaru kan Me'isoon fa'aan akkami jiran. Guruuppiileen garaagaraa warri Imaanadii jechuudhaan beekaman Itoophiyaa Maarkisaafi Leenaawi Dirjit jaaniinsan Dirjit Toch Hebrat jaaniinsan akkami jiran. Warri Yaappaa akkami jiran. Warri biraa sossoo'insa akkamtu jiru information barbaannaa akka danda'amutti. Garma waraanaatiin maaltu dhaga'ama magaalaa keessatti. Sossoo'insa keenya kunoo isin biratti dhaga'ama. Waan adda addaa tana gaggaafannaa jechuudha. Akka biraatti hangirii informationaaf akka gaafa kanaatitti gartee feesbuukiidhaan namni tanaa jira jedhee tekstiidhaan waliif hin ergu yoo informationaaf odeeffannoodhaaf waa ergachuu barbaadde masmara tolfannee jira ganda tokkorraa ganda kaanitti akkasitti namni kun nu fida. Kanaaf odeeffannoo saniif jecha sa'a dheeraa hojjeteenye amma sa'a boodaa toora sa'a afurii kana ammaan tana guyyaa sa'a boodaa jechuudha. Maybe oguu sa'aan san geesse ammaan tana namuu wanni keenya dhumeeti exhaust taanee qaamaan dadhabnee wal gaafachuurraa waan tokko wal gaggaafachuu seenan waan personal taate. Waan personal taate abalufaan akkami jirti abalufaan akkami jira. Baarooleen sin bira jira yeroo tana nuti hundinuu. Badhoolleen ni jira. Yeroo tana isaan walitti dhiifnee ammaan tana abaluu kam jirti sadarkaa sana gugeessee nuti kaaneef irraa yaadne nuti dadhabnee jirra. Deemnee mana Sheekh Mahamad Amin Jaaniini namichi kun ammaan tana keessatti biyya Suudii keessatti barsiisaadha. Nama kitaaba illee aalima guddaadha. Isaatu waa hundanuu kenne mana isaa san duratti biddeenni kuusamee taa'a. Biddeenna sanii fi namuu bishaan irra dhugaa. Beela san xiqqashoo ofirraa hojjeessuudhaaf jechuudha. Beelaa fi dadhabbiillee ofirraa hojjeessuudhaaf. Amma hogguu sana kanatti osoo jirruutti dhukkaasa dhageenye. Dhukkaasa oguu dhageenye namuu walitti himee jarjaraan daddafee waan naannoo san jiru wanni lamatti karaa lama wanni lamatti akka sheeppii ellifaa jedhaniini asii fi asiin waan jiru san salfii baafnee maaltu deemaa jira laaluu qabna. Maal nutti fakkaate? Jarri kun hogguu karaa haramayaatiin dhufu waraanni Tigreedha waraanni jira dargiidha gaafa san dargii jira. Waraanni dargiidha jala dhufee laata. Yoo jala ka dhufee taates waan wanni qabnu waan achirraa qabnu san walumaa galasiidha. Nu hundinuu waliin cimaa taanu malee tun nutti hin taatu jechuudhaan immaan achi dhahine. Hogguu achi dhahine baaroon dhawamee jira. Lubbuun keessaan baane. Badhoo dachaasaa dhawamee jira. Bakka lama dhawame tokko miila. Qalammeessaadhaa immoo qawween asitti suuqamtee jirti. Qawween isaa lubbuu isaatti suuqamtee jirtu kun mataan irraa bahee jira. Maaltu san godhe jennee ijoollee waardiyaa tan lama tan achi dhiifnee jira.
Har'aanta na keessatti warri biraa ijaan bakka san jiru sagaleen dhagayan malee warri jiru har'a gaafachuu dandeemaa jechuudha. Eenyu Abiraam Lataatillee gaafachuu dandeema Abbaa Caalaa jechuudha. Abbaa Caalaadhaa bakka waardiyaan jira. Inni walgahii sanarraa qoodan fudhanne. Okay? Abbaa Caalaatu jira. Eenyu jettaan Tashoomaatu jira. Leencoon gaa warra sadeen ammaan tan informationaaf jecha asitti yaammannee duraan walit dhiifne kana jechuudha. Leencoo fi Baaroo fi Badhoodhaatu jara sadeen kana walit dhiifne bar. Jara sadeen kana hojii jira. Gaafachuu dandeemaa jechuudha. Namoonni kun lafarra jira. Ammoo akka dhugaa san himan gaafachuun barbaachisaadha. Maaltu maal ta'ee jennee gaafanne ammaan tan egaa waa hundaa addaan baafanne diinni fagoorraa dhufee nama dhawe hin jiru. Ijoollee waardiyaatis ni gaafanne, leencorraayis ni gaafanne, maaltu maal ta'e. Gurbaan kitaabaan itti kana jeetuma ol ka'ee eeguu Baaroon kitaaba harkaa fuudhu rasaasumatti naqee jedhe. Jara waardiyaadhaan ni gaafanne. Osoo itti naquu jiruuti garree waan waliin ja'an san hin beeknuu hin ja'an. Ijoollee waardiyaadhaan lamaatu biraa jira. Obsaa jira, Moosisaa jira. Maqaa isaaniitii wajjin. Ijoolleen tu waardiyaadha. Waardiyaa PMC'ti. Political Military Command kanaaf waardiyaadha ijoolleen tun. Maaltu maal ta'e? Gurbaadhaa ol ka'ee itti naqu garre. Ogusan rasaasaa miilasaa dhoyne. Inni kufee kufuusaa guuhubatee asitti if gallakkisi. Qawweensa akkuma sadafni siidhaa miila lamaan jidduu jirtutti harki kun akka osoo jirutti qawween sanis keessa ol jettee haala sanitti ijaan garre ija tiyya tana tani garre. Sa'a boodaa oguu sa'aan toora shanii maybii jahalli osoo hin guutin Baaroonis du'e. Lubbuun keessaa baatee jechuudha. Yawwaal sani wanni ta'e. Dubbachuu hin dandeenye. Lakki dubbachuu hin dandeenye. Ammoo inni sossoohumaa fi lubbuun keessa jirti ka jiru tanumaaf hin dhiyeesse. Namoonni gariin maalumaaf himtanii uta jedhu faana gartee itti rakkata akka waan gartee nama biraarra abaluutu badii qaba jechuurra keenye. Lakki abaluutu badii qaba wanni ja'aniin hin jirtu wanni jiru akkaataan itti du'an akkaataan itti jarri lamaan kun du'an akkasii lubbuun ammoo wal qixa. Ta'u obbo Baarootis bartee jeenota qabsoon tun dhalte akkasumatti illee badhoo Dachaasaatis jeenota qabsoon tun dhalte. Tokko mul'isanii kaan dhabamsiisuudhaaf tattaafachuun ma'anaan qabu hiikkaallee hin qabu Oromoodhaa fi isaan lamaanuu bakka tokkotti namoota dandeettii qaban kagartee nama bakka kaayaa hin qabne jechuudha. Nama bakka san keenyu hin qabne san dhabnee jechuu wayya. Ishuu sanirratti wanni gartee achiin booda kaapitaala poolitikaadhaa namni galii godhatee akka waan jaarraan ajjeesee fakkeessee himaa bahe cufti siidhaa dhara. Maaliif jaarraan bakka san illee hin jiru tokko. Number one jaarraan bakka san hin jiru. Walgahii saniin booda ka'ee isaa masgiida kute. Isaa bakka salaatutti jiruuti dhukaasni kun baname. Dhukaasa dhagee warra anumaa wajjin yookaan goleedhaa wajjin warra biraatii wajjin illee warra cidheeni jechuudha nutiin kun. Bakka takka sababni itti gartee jaarraatu ajjeesisee gariin namaa lakki bar jaarraadhaatiitu badhoo ajjeesisiiseefaa jechuu barbaade. Badhoon nama jaarraadhaan manipuleeta ta'uu miti. Nama dandeettiinsaa dandeettii ol aanaadhaati. Nama yeroo san keessatti chiifi editarii sagalee bosonaat ture. Nama koree siyaasaa tan adda bilisummaa Oromoo san irratti mataa ture. Nama dandeettii isaa qofaan waan biraatiin osoo hin ta'in murannoota inni qabu qofaan filamee ture. Koree siyaasaa irratti akka mataa ta'ee sossoohaa san karaa nuti deemnu san akka hoogganuuf nama filamee ture jechuudha. Ammaan tana sababni itti gartee jaarraadha jedhamusan jaarraan manipuleet godheeti Baaroo sanis hin jiru jechuudha. Ammoo informeeshina namni silaa barbaadu maaliif tajettu gaaffiin ilma namaa keessanii kaati. Ani maaliif tajettu san akka namoonni garii gartee useetuma gurra jalaa fudhatee tanaaf ta'uu hin dhabu.